dandeettii qaba jettee booda deebitee akka waan asii gaafadhu immoo hin danda'u naan hin jenne qofa. Contradiction sirraa ta'a wal dhaba sirraa wal dhiita waan ta'e dubbichi. No san isaa jeebara waamanni jeensi mara konga bori. Naa galee yaa hunda danda'a jettee irra deebi'ee si gaafadhu. Dandeettii isaa waan hundatti hin danda'u kanaan Allahan nama ta'uu ni danda'a. Allah ammoo. Eeyyeen. Allahan nama ta'uu fi atilleen arguu hin dandeessu. Innillee nama ta'eessitti kufa. Allah waan hunda hin danda'u jechuudha. Dhume dubbiin. Naman ta'u nama kamittaa jettee jaadha. Ilaali ayaatii Allah waan hunda irratti ba'uu qaba dandeettii qaba jedhu kun kufaadhaa jechuudha Quraana keessa. Maaliif naan jedhe? Erga nama ta'u. Namani ta'a jettee ni yaadda Rabbiin. Hoo inni kan keessanii ta'uu hin dandeenye ka. Dandeettii sanaan qabu. Keenya Rabbi Allahan naman ta'u waan itti fakkaatu sun qabu nutti himee jira. Sitti mee sababii inni fakkaattii hin qabneef hamsa harka mirgaa lama qabaa jedha miti hadiisi kun sahiha wanta harka mirgaa lama qaba. Eenyu waan inni fakkaatu eenyu beeka Allahan. Ati beeka. Muhammad iyyuu Allah argeera bareedaadha jedhe. Dubbisne hadiis. Hin argine. Hin kijibeeree hadiisa keessatti hadiisi hin kijibeeree Muhammad Allah baay'ee bareedaa ta'e argi jedha baay'ee miidhagaadha jedha. Hin argine jaboo Allah Nabi Muhammad jechuu keeti hin argine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin argine. Kijiboo kan hiree Muhammad irratti hadiisi baay'ee Allah baay'ee miidhagaa bareedaa ta'e tokkoon argee harki isaa fuudhee harma koo giddu gadi kaan naannatti qabbanaa jedhe hadiisa keetti Muhammad. Buufa takka hin argine. Situ hin argine kaan isitti agarsiisa hadiisicha. Inni hin argine jaboo Nabi Muhammad hin garre sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad yoo jechaa jiraate hin garre inni. Hadiisiin sobeere. Boo hadiisa jettee waan akkasii yoo deessu taateeroo. Kajibaa baay'ee gaarii Hamza guyyaa qiyaamaa Allah arguuf hin jirtaniis. Guyyaa qiyaamaa Allahan argitanii. Sun kuduraa suni bar addunyaan tunii fi bar qiyaamaa wal adda bar waan biyya biyyaati nurraa ta'u akka kamii yaa ta'u ni argitu moo hin argitan guyyaa qiyaamaa guyyaa dhumaatti Allah. San akka san Rabbi beeka gaa. Hin dubbanne Quraana keessa. Hin arginu eessatti hin argamu hin mul'atu bar. Hadiisa keessatti hin dubbata guyyaa qiyyaamaatti boca garaagaraatti yookiin sheeppii garaagaraan dhufaa dhumarratti yeroo mogolii isaanii Islaaminaa irraa haasa'u jirta moo amantii biraati? Islaamummaa dhuma. Isin miti boo dhaabboo haadeeroo isin akkanan jettu. Waan dila ati haasa'u kana ani maaliif hin beekne islaama ta'e? Hin dubbisne kaatiin qaraane kan dubbisne kaamsa. Fixe hadiisota jettu. Finne wallaahi hadiisa nama siin jedhu yoo hin argine hadiisa sitti agarsiisu. Hadiisi kun sadiidha. Kitaaba keessatti argama lakkoofsa meeqa haminaayim eenyu odeessa? Bukhaari sahiha. Bukhaari muslimni kijibaree kijibuu qaba wayi hundi tokko hayi. Sahih al-Bukhari ni kijiba Bukhari ni kijibe. Sahih al-Bukhari kijibaati jira sahihaati jira sirriiti jira kijibaati jira. Billahi na waraaba kan Hamza. Lakki jechuun hadiisni maaliif keessa fiigdaati waajii? Anaan hadiisa Bukhaari muslim keessa kanuma sahiha jaanii da'iifaatii jira quba qabaadhu. Sigaltee kasananni isaa da'iifaa jechuudha. Bukhaari hadiisa Bukhaari na deesse sahiha jedhametu da'iifa. Da'iifaa jiree hayi. Kanaafuu samii bu'ee seetesaa. Qoy gutak hadiisa jechuun singalleen se'a barate sheekana. Na hadiisi oduudha jettee odeeffannoo jettee tana samii dhufte moo ati waa hunda qaamantuuf maal jechuudha? Maali gareen shaahadaa wal qaasime hadiisii rabbi irraa dhufe ni amanna jedhe miti? Dhugaa waaqa si dhaggeeffachiisu viidiyoo Hamza si dhaggeeffachiisu waa yeroo nakki. Awwal qaasim garee shaahadaa warra ofiin jedhan keessaa nuti hadiisii rabbi irraa dhufe jennee amanna kunoo viidiyoo sii banu. La ilaha illallah bakka islaama hojii haasawtu hin jirtu bakka jara biraati hojii haasawaa jirtu. Dhaggeeffachiisuu barbaadde. No hadiisni rabbi biraa dhufne quraana qofa rabbi biraa dhufe bar. Anillee kanan beeka ani kanan beeku hadiisii oduu erga Muhammad addunyaarraa nabiin kee addunyaarraa darbee booda naannoo waggaa 280 booda walitti qabamedha. Yaa 200 booda barraa eeganni du'ee 200 taa'ee booda. Ani sakkeettan beeka. Garuu inni rabbi irraa dhufe hadiisiyyuu alhamdulillah nu jilitu haasa'u. Hin beeku reenni. Awwali moo? Hamza qoyi mushkilaadha. Ergamaan rabbii ofirraa fuudhanii dubbatan hubat. Anaan ati islaama. Alhamdulillah maali? Okay.
Hadiisni rabbi irraa dhufe jettee amantaati. Ergamaan rabbi ilaala hadiisa kamiyyuu ofirraa fudhanii miti kan namaaf himanu beektaa. Hundisaa yoo rabbumaan biraayi. Hadiisni illee immoo Namatu deesse boo namatu deesse. Namni odeessu sukkoo ofirraa fudhanii miti kan dubbatanii bar. Ay rabbi irraa dhufne gara rabbi irraa quraana wichaa dhufete. Alkallee gara sanaa addunyaa ilaala waatii waraabaa beekaa waliin sin dhaaraa boora sagalee keessa dhaggeeffatan. Obsaanan garee isaaniiti malee ati garee sheekanafa malee islaamu dhugaatii miti jechuudha. Garee isaaniiti ati. Ay akkamitti kitaaba lama samii dhufeetu. Qoy kitaabni lama samii dhufe siin jedhaan jiru maa quraanni samiidha akkanatti waraqataan qabame. Bar samii dhufee laal. Reefu gurbaa tokko maqaa dhahee ani nama san hin beeku sheekh eenyuutti boo. Awwal Qaasim. Ustaaz awwal ni hadiisni dhageeha hadiisni samii dhufee jee bar akkasitti amantaatis. Qoy fakkeenyaaf gorsii quraanni amma yoo samiidhaa dhufu waraqatumaan baatame miti kan gad dhufe dubbiin jechaan dhufe miti. Sun beekamaa bar amma akkatti dhufe osoo hin taane hadiisninis quraanninis samii dhufe jee bar amma si dura dubbachuu jira. Okay. Hadiisa kana immoo amma nuti jechuma namaatiin deemaa jechuudha hadiisni. Barsitti mu jirraa bar hadiisni kun eegara sulli di oboodaa'u amata 200 taa'ee barraa'u isin jechuu jiran quraanni immoo yeruma rasulli jiru barraa'e. Waayyin samii gizee dhuftetti hoggisuma barraa turte. Amma si galtee saniifuu wanni samii dhufe quraana rabbii qofa haa kan islaamni guutuun beeku. Tuun ammoo hadiisa rasuulaa oduu rasuulaati yaaman islaamni guutuun ayi maal jechuu. La ilaha illallah. Waan rabbi lubbuun jiraatu sadiifni gabaafame ikkoo yeroo fakkeenyaaf sahaboonni gabaasan ikkoo nabiyyi rabbiitiin nu bira jiranu nabiyyi rabbiitiin nu bira taaranu kan jedhu jira beektaatiifni. Kana gaa eega isaan du'anii dhufe jettamu. Ati bara amma yoo garee isaa ta'uu baatte. Laal garee sheekanaaf yoo ta'uu baatte. Kalee gurbaan tokko quraana kuma kiyya qaraa kuma kiyya fasara garee isaati. Ajaa'ibi akkanumattiin ajaa'ibee osoo Kadiri kan ni kunuunsi bira hiraam kadiri. Hadiri kanaa miti kana kunillee ni jira tokko jira kabira. Kabira ani waanidha ustaas ergamaan rabbii wama rabbiin biraa dhufe malee dubbatan garuu hadiifni eega isaan du'anii qofamti kan gabaafame maal taatee tamza. Laal wanni ergamaan rabbii waan isa biraa dhufe waayii ta'e dhufe hin dubbanne quraana qofa. Quraana qofa sun. Hamza dhaggeeffadhu rasuulli rabbi sallallahu وما ينطق عن الهوى إلا وحي يوحى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. قرآن كأني أمدا. هذا هو قرآن. إفقلا. ما توديس سنجد. Akkas jechuun rasuulli wayii gartee jechuudha ofiin dubbate. Rasuulli wayii ofiin dubbate. Bar sun quraana sin jechuu jira yoo ayata kana fidde ayanni kun quraana irraa haasa'u jira malee hadiisni kun samii dhufe hadiisni kun waayiidha fudhadhaa kajoon jiru haa quraana keessaa yeroo yaani quraana numa beekame. Kanaafuu laal quraanni kunii fi hadiisni walitti adeema kana jechuun gartee jechuudha rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Okay yoo walitti deeme okay haya dhageeffadhu yoo hadiisaaf quraanni walitti deeme rabbiin harka lama qaba akka gurbaan jahu tana bara ammaati keessa seenuu deemte jechuudha bar saboo maal haasoo. Siivin bayaansaa koo ilaala Hamza. Amma bara keessa jiru laal sheeyni kuni rabbiin bareedaa tokkoon arkee je'ee rasuulli keessanii je'ee himaa ammallee rabbiin harka lama asiin qabaa siin jeen barsitti haasoo jira ni amantaate waan tan islaama yoo taate. Qoy gaasiibin bayaansa maal taate. Obsi dubbii tana ni amantaa dhageeffadhu laal hadiisni kun sahii Bukhari Muslim jeeti inni nuu baasee jira. Sheeknummaan kun harkaa qabaa mire ni amantaa hin siin jee waan inni kana jahu tana ni amantaa gurba. Mee maal jedhenni anillee reeffannu isa dhageeffadhu naa siima. Rabbiin namuma bareedaa kana ta'e kunoo Nabi Muhammad dhufee takka jee qabadhu wanni hadiisa kanarraa himu jiru. Talammada ammoo rabbiin harka lama garaa mirgaa kanaan qabaa. Hadiisa sahiyaa jee ati dubbii tana ni amantaa. Hayyee hadiisa san dhiyeessi kaasanii yookaan daa'iba ta'uu danda'a. Maadhiis taa'ee. Nama shaazii. Amma diibni samii dhufe jechuutti hin jirtu akkamitti dhiisi jettaa. Kan nuti jenne laale Hamza kan nuti jenne hadiisa jechuudha laal fakkeenyaaf amma hadiisa jechuun erga rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti homaa yantiqu anil hawaa jedhe rasuulli gartee ofii isaatiif lubbuu isaatiin ka'ee hin dubbatu jenneemi.
برسون قرآن يني خاطا خنا أما دبيت أنا هو حديث هاي مي كمتي مين ما تو سجلان دماغ هاي دقي وما ينتق عن الهوا هاي حديث فانا دقي فدو وين سيماني Lakke wama وما ينتق عن الهوا هاي حديث جنة دقي حديث جنة فرنة أما قربان حديث سفيدي ربي يكون هنا ما فكاتا حركة أبا أسر حركة لما أبا جرام مرجع خنا جيس التيمة هاي حديث خناني أمان تاتي ati laal amma wannan sitti dubbachuu jiru sun hadiisa haa ta'u waan fedhes haa ta'u kanatti gartee jechuudha quraanni hadiisni gartee jechuudha kalaama malee gartee jechuudha rabbiin biraan dhufne kanatti jettuun gartee jechuudha sanumaan si ibsuu dhufe malee waa'ee hadiisaa keessan jiru laanan amman wamaa yantiqu anil hawaa wanni rabbiin jedheefi gartee jechuudha rasuulli waa tokkoo fi dubbatonni jedheef hadiisni hundiyyuu rasuula irraa dhufe rasuullis maaliin dubbate yoo rabbitti dubbate malee yoo rabbiin itti beeksise malee yoo rabbiin dubbadhu jedhee malee rasuula ofirraa fuudhee waa tokko hin dubbanne saniifoo akka gartee jechuudha quraanaatti gartee jechuudha hin dhufne malee hadiisnis rabbuma biraa dhufe siin jechuu barbaadeetan maal qabannee wamaa yantiqu anil hawaa qabanneeti ragaa kan لك لا وين سي ملا دقي فتو بك خنا ندسي بس دقي فتو ادوس دقي فدي سافل ما ولا دقي فتو ادا غدنو لا لما ونيت بيخو سي في شيخ خنا في وني ندامو امنتينا ما تقيسوني بكم سر براتا كابي امنتي تقيسون انا ما اسلامامي امنتي تيسنا كما خيسن تنسني خبا ربي ناجج فدنمني فدولال فدو دغا خنا ربي خيجي ها غبرو وانسن دراتكم قبض دراتك قيسون قبض اكو بين خبجو في خيتي نمني نمو isinilleen amantii teenya akkasitti sadarkaa gabbuusuuf hin iwwittifatina kabajaan dubbadhu waan ammoo kajibacha keessa jiru bar abaluu jeeyattee kumamma jette kanatti Bukhari Muslimii jeeyattee fiddee irratti haasa'uu ni dandeessa ammoo nama amantii san hordofuu fi amantii sanillee xiqqeessuu hin dandeessu anamma amantii teessan xiqqollee hin xuune beek waan arraba hangaan fira seenu jiru saniif jecha na dhageeffadhu naas hima dhageeffadhu ayata kanarratti laal wamaa yantiqu anil hawaa jechuun جزيني ربين يروسني وحيد تبوسو جرو وما ينطق عن الهوى وان قرتي اسنته هم جروتانا ودوك اللي نسقو برا اكرمت يتي افو ما ياديها وان قلبين اسافيتي اسنته همت هنجرو قرآن خنا إن هو يوتا تملي اسين سنو وحي يوها وحي جمر بالرار افتوتا تملي ما هو ما هي وحي سمالي وجدت وحي رب الرار فجرتو هذا هو القرآن قرآن يجو وحي قديم جرتو تبو جرتو يجلال وانت خيتين سيبرسيس جرسانو علمه شديد القوى اسم ابو جرتو تناهو وحي مبو جرتو تناهو أكان جبيسي خبر سيسي يجلال ربين جتو الدباسي سيقال دبين وحي تنماو جبيسه برتي جرا نبي محمد جتون اني اولو الالباب يوخين نمري كتا صبرت لفتن رو تنجرو اغاما كوبا كبادو ينيو برسيسينا ربي برسيس علمه شديد القوى لا لما سيقل تمي واني اني الرهاسو جرو آيان نخوني قرآن نبي محمد ربو خوني وحيي اكته خطابه فما بروفيسور اكا بروفيسورتي بريسه قلت اسني شودو جرومتي jechuudha rabbiin himu jira malee hadiisa waa hunda wali garagalcha rabbiin akkana fakkaataa tana hunda furadhaa wanni jaamaatiin walin qabatu bilisa waan kanarra hanaariyoon kijibuu baadhee hadiisaan dhugoomsuu jechuudhaati. yaa riqaaba haatee yaa bilisa kajene qaaba haatee gareetee isanii miyaawoo mucayyoo yaawoo. Miti ani ko as teessee waan akkana dubbattu ko atammoo dubbii nama laa. Hadini abadan dubbina ma miti malta tete ergama rabbi ofirraa fudhee nama miti barbo ani barsiime waan rabbiin itti fedhe laal waan rabbiin irra haasa'u jiru quraana ta'uu bara daansii baasanii yoogaa dirqiin hin didaa jette malee wa ishi hadisa ergama rabbiin gabaafne hadisa ergama rabbiin gabaafne laal ati ayatu ma yantu qani lawa fidattee mi ragaa anaan laal ma hadifni sahiha kan jedhamee fudhatamuyyuu kan ergama rabbiitti dhaqee galudha hadifni kanaafuu waan ergamaan rabbii odee dubbatu ka shaasa baay'ee mootiin godhaadhaatti qotu boddu waan ibsuu feete sana kan gaariitti akka naa galuuf ibsi ajjee taasisu. Allakki ati ahbaashii damtee kanaaf karaan sirkaa badee. Anaan wanni Amza mootii irraa kaafadhume. Ilaame waliin isin galchaal tokko sekeendii 5 qofaa akka dirriitti uftanii haasatu walii isin galchaa. Ilaa ammallee suuraa 53 dhagaa isin dhiyeeffachaa jirtan. Suuraa maal jedhama maqaan isaa afaan
boqonnaa 53 jechuudha lakkoofsaan. Ayaata sadaffaarra jira kan isin jettan. Tokkoffaarraa akkaataa inni dubbistanii. Maaliif callisti mucayyoon amma naafaan dubbattee maa uffisiisiin? Yaa itti fuftaa sekeendii 5 qofa itti fuftu isin walitti deebi'a. Sekeendii 5 qofa na eeggadha Hamzaa. Miidiilee godhatanii. Ayaata sana irratti illee Hamzaa tokkorraa kaatee yoo dubbiste Muhammad kan jedhu achirra hin jiru. Inni ofirraa fuudhee Jiru waa'ee Muhammad jee maqaa yaamee baantaami ati son hin jiru haa wayim Muhammad nabiyyi ta'uu ni beekame. No ilaala Hamzaa achirratti illee isintu fuudhee Muhammad jechaa jira malee ayyaa sanarra Muhammad kan jedhu hin jiru. Ofirraa fedhannaa sarraa fuudhee dubbatu malee maqaan kaas. Muusee ta'uu danda'a Ibrahim. Inni baay'ee quraana keessa Muusaa ta'uu danda'a Ibrahim. Dhageeffadhu waan jira ayyaa tufe. Boqonnaa 33 irratti jechuudha. Lakkoofsa tokko kaastee yoo dubbiste lakkoofsa 3 irratti fedhannaa sarraa yookiis yaada sarraa fedhii sarraa fuudhee dubbatu jedha miti achirratti. Achirratti Muhammad kan jedhu hin jiru. Muusaa kan jedhu hin jiru. Ibrahim kan jedhu hin jiru. Iisaa kan jedhu hin jiru. Abbaan isaa achirratti maqaan isaa hin kaa'amne jechuudha. Akkasitti inni ofirraa fuudhee dubbatu jedha. Quraana keessa baay'ee. Hamzaan deebista. Gidduu seenuu miti Hamzaa. Sirreeffamumaaf. So achirratti illee wal dhabuun keessan bu'aa nuuf hin qabu. Sababni isaa maqaan isaa achirraa hin kaa'amne waan ta'eef. Lammaffaa warri quraanni lakki rabbumarraa dhufee warri hadiisillee rabbiirraa dhufe jedhanii siin mormaa jiranii Hamzaa. Hadiisa sahiha tokko keessatti hadiisi kun sahiha hadiisa kana dhageessee beektee yaada Hamzaa. Deemiitii qaama saalaa abbaa keetii ciniini jedhan nabiyyiin keessan namaan. Deemiitii qaama saalaa abbaa keetii hani godhii ciniini jedhiinii jedhan. Hadiisi kun rabbiirraa dhufe Hamzaa. Naamusa nabiyyiitii kun Hamzaa. Warra hadiisi kun rabbiirraa dhufe jedhanii amanan kanneen fudhatu Hamzaatti fuufiyama. Okay, ayya bareeda. Maka baadifni. Sahih hadiis sahih Hamza sahih namban sahih. Ayya bareeda na dhageeffadhu ayya. Laal ayanni reefu qaraane sun Nabi Muhammad irra bu'uu isaa wanni ragaa nuu bahu quraanni kun Nabi Muhammad irra bu'eetti amanna nuti ergamaa rabbiiti Nabi Muhammad. Silaalaal quraanni kun nama bira irra bu'e nuti Nabi Muhammad hin jennu. Nabi Muhammad baanan jennu beek wanni ati adda baafachuu qabdu. Quraanni kun waan ergamaa rabbii Nabi Muhammad irra bu'ee fi sallallahu alaihi wasallam ayanni kun guutuun isarra bu'ee jennee amanna wahayyiin guututti. Kun salphaadha Nabi Muhammad irratti akka bu'e ibsuun baay'ee salphaa. Quraanni kan Nabi Muhammad irra bu'e isa qofa quraana qofa. Yoommoo ergamaa biraa ta'isaa tammoo ati immoo gad deebitee qaama saalaa abbaa eenyu dhungadhu jee jette. Ciniini jedhiin ajajatti kan deemi qaama saalaa abbaa keetii ciniini jedhu nama jaahiliyaadhaan of jechuu dhalootaan of jechuu tokkotti. Namni tokko sahaboota yookiis hordoftoota warra nabii keessan duukaa turan keessaati. Isaan keessaa tokko namni tokko of tuulummaa isaa argee deemi qaama saalaa abbaa keetii ciniini jedhetti. Jennaan Muhammadiinis gaafannaani eeyyanii deemi qaama saalaa abbaa keetii ciniini jedhaatti maa jedheen. Hadiisi kun sahih Hamza. Kun rabbi irraa dhufe dhuguma itti fudhatta. Hin dhufne rabbi irraa dhufe hin fudhadhu. Rabbi irraa hin dhufne. Walitti deebi'aa gaasin. Naaf eenyu wajjin walitti deebi. Eenyu wajjin walitti deebi. Abbaa barbaadan kun Haannaan Kadir Maahiree yaadoo hin beekon walii galaasin. Dubbar gareetee xixiqqoo bar darasaatee xixiqqoo bartuun. Anii fi Hamzaan tokko qoy. Kadiree fi Haannaan kan gartee isin ittiin haasoftan kan gartee isin ittiin qabdan nama islaama ta'e. Hamzaan islaamummaa irraa bilisaa beekadhaa. Ati si bilisa Hamzaan islaamummaa cima. Maal jechuun? Dhugaa jedhe isinii wajjin falmuun faayidaan qabu isinii karaarra daldaniittu. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Akkoo ati nama hadiisa dhugoomsaan jira hadiisa zimbiloodhuma itti kan dubbiidhuma namarraa dhufe minaaminii dhaartaa sii galee. Okay laalamma gaalaa osaa guddaa keessatti hin dubbadda. Akkaan gartee ani waa'ee amantii irratti isinii wajjin quraana irraa fi waan isin irratti haasoftan irratti isinii wajjin haasofni na godhu jirtan. Because ati amantii islaamaa miti ati kiristaanaa jechuun jirtan amma. Akkam jeetiin gaa isinii wajjin haasawaa duuba waa islaaminaa yoon isinuma dhiisee deeme malee. Ati akkamitti hadiisa kana akkamitti zimbiloo gootaati waan himaa namni. Akkas taanaan kan nama islaamaa barbaadadhaa nama hajibu harabbiin harka laalamaa siin qabajuu yaammadhaati. Itti seenaa wajjin haasawaa ayi anu ulul albaabii baran. Rabbii kenna malee koo nuti wanti nu goone hin jiru. Ati jara sanaaf si dhiisi boonsi waliin maaltu. Yoona sodaatanii ati humna teenyaa olii akkuma jarri jetti yoonif na amantan isiniin dhiisa. Faayidaan qabu ogdeetta dhiisi. Jechuun amma qabeetiin harkaa isin qabaami na harkaa yoo bahuu dadhabde harka jiban irra hin kaa'in haree ana muslim
Qoy akkamitti hadii qoy Hamza al tokkome. Hadiisa ani barattuu dhaganaa okay. Si waliin bootaa Obsi, dhiyaadii. dura laal obsi.